maalan sooftii dha mala kiisii nakaatee ka'eetiin deemtee tabiraan irraa fudhattee sanuuyyuu yaa hobbii dhageeffadhu yaa makkuusi dhageeffadhu warrummaan gizee ati singilii hin jirre gizee ati singilii jirtu maqaa sin kaafne gaafa ati waa jaalatte bar hedduu si jaaladha wallahi hedduu si kabaja akkatti si jaaladha osoo argite wallahi mucattii tan maal doolana si jaalatte hadha eessa jirti jaalala kana si ibsuudhaaf dura eessa turte amma argite gizee dammaran an keessattuu saahiba dubartiidhaa hin fedhu keessattuu gaafa jaarsatii bultii seene moo wallah gaafa bultii seene jaarsa hin fedhan saahiba dubartiidhaa ana fakkaattee isa nyaachuuf anarraan hiixattee isa nyaachuuf anarraan hiixattee kiisii isaa harka kaa'uudha. Isiidhaaf mana walirratti gubeetiin isa fudhattee irra ciiftee ilmoo irraa dhalti malee osoo allubbuun xiyya jirtu irraa dhaltu osoo allubbuun xiyya. Jaarsa bargaa'is wanni kun bargarii yookaan paastaa sanitti hin fakkaatin jaarsa bar amma nama tokko dhiiraaf jechaan dubartiidhaan waliin lolu hara bakkee inni illee gudii isaa argee likkii isaa argeetiin deemeetiin tabiraa jaalata likkii isaa argee maal jechuudha indee maalan sooftiidhaan mala kiisii nakaatee ka'eetiin deemtee tabiraan irraa fudhattee sanuuyyuu biyya lafa keessa jiraannee moo wallahi billahi akka lukkuu danfisanitti danfisa rabbi akka lukkuu danfisanitti mootummaan naa saqqalu akka isiin nama hin taane godhee akka nama taatee hin jiraanne duutee biyyatti hin dabalamne godheetiin qallichi jedha maal taatanis miira keessaa wayi gizee akkanaa fooloo waan deebisiif natti hin fakkaatu dhugaa waan beekuun natti hin fakkaatu. Jaarsiira sirbennaan alaalachin daffaar soogidda ija soogiddaan niqattee. Angizee akkanaa waan wal isiyuu beekuu natti hin fakkaatu dhugaa yoo yaadachu just bakka. Eegaan intervii asiin dura maalirra goggodheennaan achitti maal jette beerran kaayiroo isa warra lafa bakka taa'e ol ka'uu hin dandeenye san. Maal habiibti bakka taa'e ol ka'uu hin dandeenye yoo xiqqate mana kana waggaa lama namatu nuu xaragaaramoo namatu nuu afaaramoo namatu nuu wanna jiraa jira. Ayi. Bakka namatu nuu seenee nyaata nuu dalagaara bar kokkee tanteeti fuula dhiqachuuf illee taate bar lafaa kaata namatu fuula nuu dhiqaa jira. Silkii kanallee chaarjeffachuu taate bar lafaa kaata akkamitti dubartii taate akkas jettiisi. Ara haadha faatee bakka dhiisii hayyin rakkanne bar bakka dhiisii kuttee mati ati nan qabini dhiisiin tanteetun qilee nu naqaarte habiibti. Sanuureef osoo jaalala tokkosii keessa jirru nuti gizee namni tokko dhufee caarataa nurra gale ofirraa dha'uu qabna habiibti maal taate ati. Okay, amma duba maal goonaree amma nuti maal si gargaara? Dubartiin bakkittiin gastii irra galtee ilaal. Sin jaaladha akkatti si jaaladhu akkatti akkasii ta'u jennaan dhaybuu sabiibti gastii irraa galatoomi maaliyyuu akkasii yoo jettee isa fiddee tol harkiftee ibsaayyee fooloo naa deebisi wallaahi hedduu si jaaladha akkatti si kabaja osoo argite gaaf kan keessaan natte wallaahi gala hedduu si jaaladha ulfaadhu meer waa si gaafachuu barbaada laaqoo fooloo naa lakkoofsa kan keenaa ergi yookaan kiyya kanaan heloo naan jedhu gaaf kan. Tana dhiirtii jechuun yoo hinaaftellee akka inni beekutti ta'uu qabu si galee akkana yoo ta'e. Nama osoo inni gubbaa kana jiraate hagana hin dubbadhu bakka inni hin jiraannetti hinaafuu barbaadu. Seenanii namni asiis harkitee jettuma bira kuttalaan tanuma keessi kee jawutti bira kutta because akkana sukkaaroo kee yoo arke khalaas akkuma fidateetu maasawaa oole. Namni yaali isa biratti hin dubbadhu bar isa biratti hin dubbadhu bar. Amma isimaayyuu jechuudha. Nama jaarsa kan kee fudhatte sanuu maal goota beektaa? Fiisii taataan. Fiisii achiin harka otoo isiin hin argin laal osoo isiin argin akka lukkuutti danfiftee siree jala guurtee gubbaa rafta. Siree jala guurtee. Maal hojjettee guurtee? Rakkoon qabu xiqqoo turee irraa bayaa. Taani si geessi bara. Saammal jedhama sa'aatiin jaha gana Allahu alami jaartiidha waliin affeerraa qaba jedhee kan hundeemu yookaan miidhaa ta'e. Gudiyyaa. Yookaan jaalfatee irratti biloog goote wallahi min zamaan biloog godhe ani.
in argine iyyuu osoo arge ammas ni gara jaalfadiloo rabbi lookin maal barbaaddee gara jaalfadiloo hadhaa kalee jaalfadiloon tiktookii keessa hin jiru min zamaaname jaalfadiloon ka tiktookii keessa jiru hadhaa haati faate jaalfadiloo waliin asomnaan jaalfadiloo argite maal barbaaddee irra sirbiti qara kiisaa ulaaqiin tun baaya bibti. Isi bakka namni aslan waan ani hin qabne yoo naan jeen haaraa itti maaltu ni beekta ilmi namaa jireenyuma namaa keessattu waan ati hin qabneen si arrabsa namni waan ati qabdu si arrabsu bar hin jiru bar waan ati hin taaneen bikka ati hin dhaabbanneen si dhaaban bar ilma namaa akkasi jechuu ilmi namaa irraa waan maqaa fokkisaa san sira kaa'umaa barbaachise bar maqaa fokkisaa san akka waan ati dhiiraaf jettee nama waa wanna jettu maal barbaachise jaalalli waan biraa abbaan bee asli kana argitan abbaa barbaadeetu faarsaa abbaa barbaadeetu mubaarakii reedi namni tokko hawwatiin isaanii mana keessatti hin dubbatan soon gana rabbi waliin dabalatan nu baasaaf hin beekne nama wanni biloo godhuuf hin jiru abbaan barbaade yoo irra sirbi noormaali abbaan barbaade yoo piroofaayilii kaate aadii isiin kara maal godhuuf dhuftee irra sirbite maal barbaadde hin dhabdee dhiira kan irra sirbitu. irra sirbite ani sanillee bar quban qabu bakka dhiisatti. Jaalfadiloo irra sirbee jennaan jettee bar bakkee nama laal irra sirbee jennaan biloof na gootee jette warri koomentiidha haa tolu galata qabdani warri koomentiidha ulfaadha makiin wakkatti garuu ani si miyuuti godheera likkee miyuuti irraa baasu bilooki jettu dhagayaan anammoo shakkee bilooki irraa baase daddafe makiinni wakkatti. Ati namaa walitti hin buuneef bar asii dhoysee. Jaalfadiloo alumaa yeessi fakkaate jaalfadiloo jette jaalfadiloo irra sirbee jennaani bilook na goote jette achi asliin maal jedheen maal dhagaan jirtu as ibsi sharramaaf hin sirbin jennaan ibsi shaa fuula walirraa hin qabnu ይህማ ስላል እንዴ ይህማ ምስለው ነገር አጋጠሙ ለምን ያስፈልጋል እንዴ ኢብሳን ፌስቡክ ይረሶራ ኢሳት ፌክ አካውንት ነው ሜጋ ኢብሳ አካውንት ቲክቶክ ተነረቲ ፌስቡክ ፌክ አካውንት ሜጋ ሲምፕል ፎቶ አከነተ ወኖ ዳበር ደጅን ቶን እንዲ ሱራ ኢብሳ ፎሎ ወልራን ቀምነ ሰኔ ፍናርግኒ አረባክሽ አሽም እንዴ እንጀቱ ይባ ኢብሳማ ባንዲራ መቆራኒ ነምን ሁንዱ ቀበቴ ተማን እንደሙ akkamitti arguu dabdeessiin ka haadha faata kana bicha argite ani argina yoo ka isarra sirbite wallahi osoo akka isarra sirbite arge sila miyuutu dhabaa fadhe deebisaa ofii ufaa soofte malee. Wallahi amnis jaay dhuftee balbala namaa geettee kaatee akkas ta'ee jennaani ay dabbirum indee. በጣም ufanii harka jaarsa namaa keessa kiisii jaarsa namaa keessa harka kaanii kiisii isaa keessa harka kaayee nan na biloogte hayi osoo na bira jiraatte dirraa ishee haxaa kaalloo hin deemin no. Wayne maaf seente kana gaalaarii kee jala wanni seente maal namni amma miiseenjera na barreessite sun maaf gaalaarii kee jala seente. Ammoo tiitara wanni si kenneef namni akka simbiloonneef yoo nama waan badaa barreessu argite hammiyuutu gootuuf wannummaan gaalaarii keessa deemtu maal inni barreessi kootu jira kanan lakkoofsa tokko hattu. Habiban allaala yoo biyya jiraanne rakkoon qabu sanuu namni an beeku jaarsa kan koonarraamu. haadha faatee maalisu An kana lafatti miti abibti an dayyuusaa miti an dubartii dayyuusaa miti an kan abbaan arge jaarsa kiyyanarraa fudhatu. Ardiif samiintu wali bobeettee jaarsa kiyya fudhatan ardiif samiintu wali bobeettee walitti qawwuxxi jettee laal baasa dubartiin oromoodhaa hin baafne baasee ay maalin an dayyuusaa kan jaarsa koonarraa fudhatanii.